وسعودية عربية أرض الرب حامية أم الكرة الأرضية وسعودية عربية أرض الرب حامية الحمد لله رب العالمين بابا كل بقمة ربك نعطيك أي أمني ولا عيزني maadiin ukara sabni ke heesa minaamniin kun hin jiru qabri keessa warri ammooti ninkino sabummaan islaamummaa caaltii warra jedhe warra san gaafadhu karaatii zamoona dhufte kitaaba zamoona dhufte gaafa tokko guyyaa aduumadhaa bahe maskiida deemuu daafutu adeegae osoo deemaa jiru nam tokko wal argee Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajam tota dawatota zar oro akam jirtu naga qabdu bakke jirtan tinageenyini fi rahman rabbi sinir hajratu naga nafta sinin jada arras devie dufi tanjira yamani gidula mankana dufu isetim wan achaiba arganjira wadnu tuna amallata jadani sansan me wolu mankallalu ta harrame kar react gonu ta jechu dawatota sin qofti mi hanga tumura qoppe chatte no wolin turan sinin jada dawatota kan kenya wayin sabbonu majira wonni sabbonu ma wonni ka hajiru amallein abanne qillensi garasanan bubbisa jiru nizira wani sinne bu ustazu to tokko tokoramu ustazu namajada murramu wayin sabbonu ma yero ibsamu nam tokko tokora wana kan isin jibbisi sun sinin jada sabbonu ma by the way yero ba ye islamina da wolet buti sabbonu ma gafa jadamu at sabbona da yotate islamina dan yodu guman nam sabbonu ma qabatu tata yodu guman ati an sabaki yafanin jira da sabumma qab sabbonu ma jachu sabumma jechuda yosinif galev jechu ati sabuna dayo tate islamina da walit sibust yero ba jechuda malif jenna ati sabab ratif intatuka islamina ni mo sabab ratif zakatitatu si fi goti kara sabakan ketitin hidannon ufamale sabab ratif walit dachu ndande su garu islamina ni mo gurachinif adin dimanif magalli tokkicha jada qur'an ni mo jechuda wa ta'simu bihablillahi jami' wa la tafarraqun jada dikan kesanu finyo rabbitin walqabada walitti hidama addaddayya ina addaddan bainanu jada amara foromo walitti fide tigri foromo walitti fide gurage fi silte fi amara saba fi sablammi an ka ethiopia ke sajuru isati adi danille walitti nu fide takkanu goda jechu garu sabbonu magafa jadamumo kana hunda kukutte adda ciccirti jechu sababa kanab sabbonu ma yerobaye mata muslimati fin barbachisu hala amna moni tokotoko sabbonu ma ifsajranu yote efisinin jechu fanin barbade tane dubbi kiyrattina qubaqana qabada hala amna moni tokotoko ifsajranu sabbonu ma jechun kana yero jadamu yeron ilalu islimina dan ka wolitti buute argame jechu wanama islimina ke salle nama basutti ihesutu jira jechu sababa kanaf me namota sabbonu ma jadani jechu wanna tokotoko jibajranu woluman ha ilalu video tokotoko leni jira jechu video tabachi san kan nama barsiisu tokotoko nijira sin qofti jechuudha video kana like godati me like me ka hagonwarra like kana me denesati wolin tabata wol barsiisa wol rabarata hanga tumro qopitti ka wolin turota na wolin tura me video kana patuna amallate mala sagiri wow takajra adara ababba ko dina barbada ababba koti na barbada ne zidi jada dawatota maltur fajr by the way enta wonte badika bay ranjru nadi be male an adab yake nyake so wanjru ne rowal qabsi se lalu baye na ajaib si se baga itti qabsite wow airanikuma khodambo abade em milena boga fairani mayni dargaggo wonnitif barbadamtu shababni wonnit barbadamtu gafa sargi sana sap gote karafute kanafi gura wonni brajira photo watching kaudami baket photo kan ki barinnan wol bra barinnan e sibachu dandeñan akkanati photo faaje de zindit jere si watching kaudandeñan malto si barbaje sa wattati tibalto cinq wattati barbadun qaba wattati ko fatti malenero jechu timalto si cinq kuno wonna kasi cinjira jechu garavida mashallah sigana tasfaqam na jechu yo dullom nille tasfaqam na yo are ndi kenya adda atille tasfaqam na jechu da wattota bagatti qabsiten si jera wayi cide kanarat wal jettere bezi yadake zakowetir
gafa tokko guyyaa aduma dhaabahe maskiita deemuu dhaabuudhaate ga'e. Osoo deemaa jiru nam tokko wal argee wal barranaa jennaa dhaabbatee wal baree anaa dhufu jedhe gammachuun na simee suutanatti siiqee makaasaas na simee. Allahu akbar. Na baruu barbaanna maqaan koo ibliisi maqaan koo kan biraa abbaa gammachiisi. Fata jechuun feenaan bakka deemtu dhiisi lakkiin dhiisu jedhee dhanuma darabbii jechaaf gochisaallee yoo na raase qalbii. Ibliisi naa jedhee asuu dargaggeessa takka fata jettee toobachuu dandeessa. Fata jechuun feenaan saahiba koo ta'i salaata kee dhiisi wajji deemnaa ka'i. Zinaas dabalatee kan shiishaa fi kamrii. Natu harkaa qabaa kan hundaatu amri yeroo gabaabduutti haala si mijeessa baasii tokko malee anatu si geessa abshiirsa hiba koo jechuun nu jabeesse magaalaa salphinaa qabatee nu geesse akkasittiin jiru namittu balleesse kafala koo goorgis yoo feete hararii kafaltiin na biraa hin sodaatin tarii macaas kafala koo shiishaa fi sigaara. Waa takkan sodaatin irraa kaasi xaara akkasitti sobe ibliis nu dhamaase jireenya namaarraa kophaatti nu baase. Baay'ee namatti tola wallaahi sagalee bareedduu kanaan hojii ibliis akka kanatti namaaf ifa gochuun baay'ee barbaachisa bareedduudha baay'ee waan namatti toluudha haala kanaan ibliis gosanii ibliis haala inni ittiin si qabatu laal ibliis haala inni ittiin si fuudhee bowwaa si lixa. Haala kanaan lafa sii ga'a jechuudha. Sagalee bareedduu akkasii qaba. Saawudiyya, Arabiyya, Ardurrab, Hamiyya, Milkuna Lardiyya. Saawudiyya, Arabiyya, Ardurrab, Hamiyya, Mil'andan Tasharissalam, Ammilkuna, Mil'andan Tasharissalam. أرض الرجاج دود أجفال ما بتنشف إلا الأبطال فليحيى الملك سلمان حامي تراب السعودية أرض الرجاج دود أجفال ما بتنشف حمزة لما بورا كارا يتين ألا فكاتين ألا عربا فكاتين يرودا نستو هل تقول تقول بر نمني كن سيما راجع والله سر أقمان سينجر بر نمني كن سيما راجع سينجر أما حمزة تكا جنان نيما راتا حالا كان آيوتفو فينوما مراتا haala kamii maraata seetan amma engadda akkanni mudawwara gube argitaniitu kun maraatummaa isa tokko maraatummaa lammaffaa ammoo asitti ittiin caffaruu jammare uffata kanaan caffaruun biyya keenya keessatti osoo hin taane biyya arabaa keessatti biyya keenya keessatti aalimaan beekama uffanni kun biyya keenya keessatti darasaan beekama uffanni kun biyya keenya keessatti du'aatotaan beekama uffanni kun har'a garuu uffata kanaan caffaree haala kanaan hadhamoo dhalaa dhalaa isa taphachiise. Waan ajaa'ibaatii bara borimmoo kanaa ol maraata jechuudha. Gaafa maraatee jedhee qabaa hidhaan mo'achuumaan dhufaa jechuudha daawwattoota. Rabbi najaan waa baasu kamiifu. Waa'ee sabaa kana nama gaafatan isla qabritti. Namni diinii hin beekne asii jechuudha. Gaafi marra bukaa fi yoo maadii nukarra sabni kee eessa namni kun hin jiru qabri keessa. Warri ammootiin hin kennu sabummaan islaamummaa caaltii warra jedhe warra sangaafadhu karaatii zamoona dhufte kitaaba zamoona dhufte darasoota ammootiin zamoona qabatti qabde taasisanii darasaa akka ofii haa qaraasisu. Noo gaafii keessatti guyyaa qiyaama yookiin yoo asirraa deemte daara yoo warra gaafa deemte akka ammasitti Oromoodha, Amaara, Guraage, Tigree, Oromoo keessayyuu Harargeedha, Arsiidha. Shawaa, Walloo, Wallagga, Jimma jedhan kana hin jirtu daranyummaan achi oyidaa mashallan gandaan wal qooduu gandee daraan maleekaan nama Israa'eel nama gaafatu gandee daraan amma fakkeenya akkuma qabritti maal rabbii keenu maal rabbu kan jiraa miti hin jiraa miti gaafatan akkasuma sabni keenu. Biyyi ta'e eessa Itoophiyaa moo Gaana moo Chaayina moo Ameerika moo Araba jedhanii si gaafatuun hin jiru kana si gaafatti malee kan jasti namoota naan galaniif. Kuni haasawaa warra
akli in qamne ti jiru duniya tu malaika wa nakana ga jiru tu ga fi qabri ke zati na maga tu malfa sheka akli diza amane bisa injiru qabri ke zati malfa na maga tama injiru kuni kun wo maga fi te e ga fatamu me jara na me wo maga fi te e ga fatamu atu tu dar gaggo dar gaggo jettu gogde hafta dabitti argama jiru dar gaggo wuddida wuddade lamma fasada fa frafa maybe argachu dandesa garu kanan latte challiste dum nan argade te akbar badetti argachu nanjiru kanafuyu ati isuma kasi kanalle ati jara kanatti mudi qabajer talle ati sanatti mudi qabajer ta mucayyo kanatti mudi qabajer ta garu kesi kanke gubatada gubatada kesi kanke abba goma dargaggoon social media kana irratti siya shofe god esa de majrurra isa jarsa akka kana kakana gadi duguma sa argatte teromoto sif garida isa god esa tute de murrecho koti khalas kana fakkati namunne wan qabe gadi sa brother yachun ajandan tokko yero tokko rewo tidde biami harka harka jani beita akasuma sammo wanni atigoru jirtu kun atifun galen nudi siat khanu galchu yaddu miti atu mata khan ke khagoru jirtu fu akan galin atis ni beita hawasnis dibe khana muni beha so manis jachu barbade tane akka uffata khana dancing danna samu dandau nufif su barbade ti ati akka yad khay takara sirawo bade video khana rawo bade ti garu malini duga arabonni tin serbani yachu fetet okay de ngaddu magubde harammo nibittemo himbinne akkan bitinelle wonni rabesu manni ati tin serbajir tohoni mana ufataeti fillal okay de ngaddu maf gubde harama tin chafart asunelle mergaxe kaya ego itti chafarun keno lemmo mana itti rabitanitti ifittila akanama fillalu ufateti maja fartare hamza please bitet madimte mana galte akkan iratti itti chafarte ngubdu khanas khajat dhansi athu ugarsiste dhansi dirati mit hamza dhansi iran ugarsis tharaballe thatu uddu uru hakara goran dubarti namale diramiti bro akka dirati dirti wanta kawa gite takko fer adubatti namawjis wolnol tigizu mata kof irrafite lolates arara ajanda anta koyro to ko lode debi akka namagarte mi nyata iranya dame ture debi gizar kaso kam harkar kanjo akas tejra sar kaidis sumaw da brejero sonjalatin gol jirta wante ifra akadira te bakadir bro akadira ilmidira wanta kagise ta kof siyechu barbade tani waun go to male bakka go to esati yo makka go to wanin be hingodinin damzaki yamallean daga da wata sakan kenya kuma argitani wa'in sabbonun ma kuna kuma kanatte tifufete jira inna abatulle jechu da duristure harras hinjirata sichilleen jirata generationi brati fillee inu majirata jechu da generationi kenya f inna ka hamza jira generationi sichil ufufisemo in kana ka hamza kana tudalla ta jechu da mo kan mudawara gubu jechu da biba brati akuma kana jadaru majirata ma ba'yesi bota tinkedina jechu barbari tani ala yi halin dawwatota sabbonun ma wanje du kana yo of ke ti biqilchine islaamumma kan kenya ni daganna hala ummata fadda ibsama jiru tijechuda sababa kana sabbonumma wanje damo kana furra difne kan kenya sabbonumma osontane diinumma islaamumma wanje damo tifudanne islaamumma kan kenya ummato kaminu tokotane rahmata wali gochun ala yi halin rabbina matfeeda rabbina wa taas yesus nitiyo era telle difama sinin jada dawottota qopi buratin debine ka wala garuta ajechuda amor uyo wonatti kana urduftan kana wolin turtan like gutan heddu galatumana sinin jada sinin jalada jechu sinin jalada ciao